Fiata isana kotu jenna mantu dire angkata ko karayo gahu ndu faikata Allah maram sinjecha jawar kelibata Alright guys, እንዴት ሰነበታችሁ? ዛሬ ያው እንግዲህ አፋን ኦሮሞ ፕሮግራም ነው with Dr. Hangasa Ibrahim. What is current situation in Ethiopia? በምን ላይ ዶክተር ሃንጋሳ በአሁን ሰዓት መስመር ላይ ነው የሚገኙት። አሁን የሰማችሁት ባሮ ሼካና ሁሴን ይባላል። ቱኑ ወይ ደግሞ እንደ ሙዚቃ የሰማችሁት የባሌ አናጅና ነው። so that is a cultural እንትን ነው። ያው ሰው እስኪገቡ ሼር አድርጉና ላሰሙትም አሰሙ። ምክንያቱም በአሁን ጊዜ ኢትዮጵያ ውስጥ ሰላማዊ ሰልፎች እየወጡ ነው። አዎ የሰላማዊ ሰልፍ መውጣት ምንም ችግር የለውም። ህዝቡ እየተገደለ ነው። ነገር ግን ከሰላማዊ ሰልፍ ጀርባው ምን አለ ነው። እንግዲህ አፋን ኦሮሞ ለማትችሉት እንድትማሩ
እጋብዛቸዋለሁ፣ እጠራቸዋለሁ። ትማራላችሁ። it's not too late። ምን እንደሆነ ምን ውስጥ እንዳለፍን ሁላችንም እናውቃለን። እንደሚቆጭ እንደ እግር እሳት እንደሚያቃጥልም እናውቃለን። የኦሮሞ ስቱደንቶች በታፕ ዩኒቨርሲቲ እና ሃርቫርድ ዩኒቨርሲቲ፣ ኮሎምቢያ ዩኒቨርሲቲ ባሉት I want to say thank you የኦሮሞ ልጆች በኢንግላንድ ሀገር ኦክስፎርድ ያሉትን በቀላሉ አፋን ኦሮሞን ኦንላይን ላይ በኮምፒውተራይዝ በሆነ እንትን ለመስራት ሞክረዋል። እኔ በቀደም በዛ ላይ እነሱ ናቸው የሰሩት። I want to give them credit ለነዚህ ልጆች። ግን አልወጣም። ገና ሊንኩ አልተበተነም። ሊንኩ ሲበተን የፈለጋችሁን ታይፕ አድርጋችሁ ወይ በእንግሊዘኛ ወይ በአማርኛ የፈለጋችሁን የመማር እድል አላችሁ። ይሄንን ለሰሩት ልጆች በጣም ቴንኪው ነው የምላችሁ። ነገሩ አልመጣም፣ አልተበተነም። ያው እኔም እንደናንተው ነው በወሬና ከልጆቹ ጋር ኮንታክት አለኝ። ሰማ ትማራላችሁ አፋን ኦሮሞ። እንግዲህ ወደ ቶፒክ ልሂድ። አከም ነጋ ፈያ ጅርተኒ በከ ጅርተኒ ኢልማን ኦሮሞዳ አራንተን ሰገንታ ኑት ዱፍኔፍ ሰገንታ ብየ ኬሰት ሂሪራ ጎዳማ ጅሩ ዶክተር ሃንጋሳ ወጂን መሪ ጎና ዶክተር ሃንጋሳ ወጂን መሪ ኑት ጎኑ ሂሪሪ በሃማ ጅራ ሂሪሪ ጋሪዳ ሂሪራ በሁኒ ሂሪራ ካና keessaan bofti akka baratteetu jira. Achirraa information nu gahu warri hiriira kana facaasu ilmaan Tigraay yeroo ammaan tana Oromoo miidhame warri jechaa jiru ilmaan Tigraay waan isin ajaa'ibsiisu fi shaneedha. Warra akka jiijiiti, warra akka gruppii saniiti. Kanaafuu nuti dubbiin kun waan nu galee jiruuf hiriira bahuun Oromoon hiriira bahuu danda'a. Daangaan Oromiyaa kabajamuu danda'a. Daangaa Oromoo duuti ummata Oromoo irraa dhaabbatuu qaba. Garuu hiriira kana boodaan eenyu jira ka jedhu sammuu teessan sirritti banuu qabdan. Nuti waan dubbiin nuuf galtee fi already Umar Suleymaan anaaf dubbiin duruu naa galtee jira. Wayyaaneen garee Daawit Ibsaa fi ABO'n Asaffaa eenyuti? eenyu Asaffaa jettan silaa akka isaaniiti Abiyyiin gara galchaniiti masaraa mootummaa sani. Ummanni kun ummata aangomaaf hudduun isaa dhekkistu. Daawit Ibsaa nama du'ee ufiifuu silaa soorama jaanii wanni galchanii daayipara irraa jijjiiran aangoon qabadhaa jedha. Nama silaa wiilchararra kaanii wiilcharaan sosso'uu jechuudha. Ilmaan Oromoodhaa ka inni fixe ka ajjeesiise dachii tanarrattis dachii jalattillee Rabbi birattillee itti gaafatamuu ta'a. Nuutillee inni gaafanna jechuudha. Waan godhe san dhoysuudhaaf tooftaa kanaaf waa hedduu godhu yaali. This is not gonna work out. I promise as a commander in chief. I am responsible for what I say, not for what you understand. It is what it is. Our next topic is ajjeefamuu simmany qabsoytuu falmattuu sabaati. Eenyutu ajjeesiise? Maaliif ajjeefamte ka jedhu? Isin ka ajjeefamte mistira akkan baasneef, iccitii akkan baasneef ajjeefamte. Simmany intala Amboo dhalattu Ambooti. Waraana wajjin turte. Viidiyoo isii dokumentari Yaasin Jummaa hojjetee jira. Yeroo inni dokumentari jijjiirama amma dhufeef intalti duburaatuni yuunivarsiitii isii gadhiistee deemte. Qeerroon Ambollee ibsa ejjennoo kennee jira. Wanni kun waan haala salphaadhaan dhiisnu miti. Iccitii nu baasti ummata nurratti kaasti jechuudhaan shaneen miciyoo tana ajjeeste akkuma goote wayyaanee wajjin.
kana viidiyoo kana bakka maratti biyya keessattis biyya alaatitti illee naaf dabarsa. Intala shawaati, intala ambooti. Akka dubartii takkaatitti qawwee hidhattee gaara keessa turte. Yuunivarsiitii irraa baate. Irraa maayyii gara biyyaa deebitee akka ilmoota akka dhaltee jirti. Boodarra jala deemanit takka 5 Hangaasaa Ibraahim baanu saniin ajjeesan. Intala Oromoo qabsooytuu gaara keessa turte. Oromiyaaf ni wareegamna intala jechaa turte. 5 akka isiin iccitii hin jedhina ajjeefne. Isiis jaarsa isiitis walirratti ajjeesan. Kanaafuu nuti waan kana waan dhiisuu teenyu miti. Abbaan fedhe mataadhaan gaggara galee deemuu qaba. Ani nama kutaa fi jinni jettanii miti. Kutaadhaan amma toopika irraa hin bahu emotionallee ta'ee haasa'uun barbaadu. Kabajamtoota dhaggeeffatoota kiyya, kabajamtoota hordoftoota kiyya. Ilmaan Oromoo bahaa fi dhiyaatti kaabaa fi kibbatti. Daawwattoota kiyya. Emotionalii yoon tahe waan hamaa afaanii na baha. San hunda of dhoorgeetumaan gara pooyintiidhaa isin wajjin mariititti Dr. Hangaasaa wajjin deemne. Hedduun isin jaaladha. Hedduun isin kabaja. Annamni naaf galee viidiyootii akka laaltaniif beekamuu fi miti. Ijoollummaa kiyyarraa hi'an abbaan fedhe anaaf ragaa bahuu danda'a. Simmany falmattuun miciyyoon amboo, miciyyoon durbaa yuunivarsiitii dhiisteeti ka bosona seente. Dokumantarii isiitu jira. Arra dokumentariin isii ka hojjetameen lammii biyya Keeniyaa Yaasin joornaalist gaazexeessaa Yaasin Jummaa nama jedhamuun. Yaasin Jummaa falmattuu yookaan simmany yeroo baay'eedhaaf barbaadaa ture. Simmanyi eegamana harmee haadha abbaa isiitirraa fudhatamtee butamteen booda eessa akka geette hin beekamne. Aadde Simmany jala bu'uudhaan gaafa gaazexeessonni qabanii isii intervii godhan iccitiin teenya ni baati jechuudhaan Daawit Ibsaa 5 warri guruppii 5 jedhamu Simmany fi abbaa mana isillee walirratti ajjeesan. Kuni waan haala salphaadhaan laalluu miti. Kuni waan haala salphaadhaan laalluu miti. Qeerroo ambollee hamma danda'uun waliin dubbadheen jira. Ibsa ijjannoo kennanii jiran. Addi bilisummaa Oromoo ka jedhamu 5 ajjeefamuu aadde Simmanyi takkaa falmattuu sabaarratti yaada quubsaa ta'e kennuu qaba jedhan. Hin taane taanaan waan ta'u warra godhutu jira. Akka ta'utti jechuudha. Obboleessa keenya ka South Africa keessatti ajjeefamellee isaantu ajjeese. Mucaan kun Jimma ta'uu qofaan akka ajjeefame beeytanii. Gaafa Prime Minister Dr. Abiy aangorra dhufe sanii jechuudha. Jimma ta'uu qofa isaatiin akka ajjeesiisan beeytanii. Beeytanii warra hin beeynetu jira. Guyyaa tokko guyyaan beeytan ni jira. Nuti arraba kana hunda qeeballee kanu arrabsuus kanu faarsus wanni dhugaa baasna jennee halkanii guyyaa dubbannuuf eega waan kana itti seenne kanu faarsu qofaa miti kanu arrabsu heddummachuutu jira. Kana hunda huni beekna. Kana hunda beeknee itti seenne jechuudha. Garuu harki keenya dhiigaa miti. Nama ajjeesne Oromoo irratti dharayyaan Oromoo kutaa wal nyaachisne akka Daawit Ibsaatii fi Firoomaa Shaw Gidey namicha jedhamu kana. Gidey jee Oromoon hin jiru isinittiin hima. Obboleessi keenya Mahamad ka jedhamu kan
South Africa ti ajjeefame right after Prime Minister Dr. Abiy masaraa mootummaa seeneen bootatti inumaatu jiraachuun keessan ijoolleen jimmaa tabiraa baga rabbii isin jiraachise sila akka shaniiti dhumtanii. Raayyaa abbaa durroo abbaa maccaa kan jedhamu ka raayyaa abbaa latee'oo tumuudhaaf itti yaa'anii gaafa inni asii biyya dhaqe. Mee namni sobdeenaan jettan as bahaati na dubbadhaa maqaa keessan jijjiirrattaniitii miti. An nama akka dhiiratti illee dirree seenee lolu tokko an nama akkasi dhalate. Kanaafuu hiriira arra bahame kana hiriirri bahamuun gaariidha. Uummanni keenya dhumaa jira. Warri waan kana hafarsu ilmaan Tigreetii fi shaneedha. Warri hafarsaa jiru. Kana baga nagayaan dhuftanii gara obbo Dr. Hangaasaa Ibrahim gara waltajjittiin isinii dhiyeessaa. Obbo Hangaasaa Ibrahim akkam nagaa jirta mee tokko naa barreessi yeroo ammaan tanaa waan komentii jedhamu tokko illee hin jiru. I don't see any comments. I don't see anything. Gara barbaacha Dr. Hangaasattiin imalaa daqiiqaa murtaa'inaa kennaa nin barbaaddadhaa. Mee isa gara waltajjiitiin isin fida. Bring Hangaasaa Ibrahim. Here we go. Akkam jirta? Akkam jirta Dr. Hangaasaa baga nagayaan dhuftee kabajaa guddaa harkadhu obboleessa kiyya baga nagayaan nu dhufte yaa ilma sooreysa jaarraa abbaa gadaa baga nagayaan dhufte kabajame kabajaa guddaa harkadhu harkaatiin jira sooreysa jaarraa abbaa gadaa laphitti dhahatteeti akkasi deemu jirta abbaa keenya hundagaa abbaa qabsoo Oromoodha. Abbaa qabsoo Oromoodhaa ta seenaan fikshinaa isan dubbanne gartee wanni inni dubbateef wanni inni hojjete isa dubbattu seenaan isaati. Baga dhufte ilma sooreysa jaarraa abbaa gadaa baga nagayaan dhufte. Baga nagayaan naa turte obboleessa kiyya Commander in Chief ilma Generaal Waaqoo Guutuu. Galatoomi galata guddaa harkadhu kabajaan ati goottowwan qabsaa'ota keenyaaf qabdu kabajaa dhugumatti ilmi namaa namaaf qabu galata guddaa harkadhu bakka guddaan si qabaa sin kabajaa hedduudhaan si kabajaa baga nagayaan dhuftee har'aan tan tooppika lamarratti haasoyinaa atilleen biiziidha dalagatti. Toopikni lamaan keenya hiriira bahuu biyya keessaati. Hiriira bahuun waan danda'amu ni danda'ama. Sirriidhaan jedha hiriira bahuun. Sirriidha. Daangaan Oromiyaadhaa haa kabajamu. Namni ajjeefamaa jiru haa dhaabbatu kan jedhuun sirriidha. Hiriira kana warri Feesbuuka kanarratti akkanatti akka obomboleetii beektaa obomboleetii kanatti jettee Girisaa tokko gartee warri akka obomboleetii sanitti Feesbuuka kanarra facaasu. Ilmaan Tigreetiif warra akka Aluulaa fa'aadha. Aluulaa agarte ONN Aluulaa jechuun nama qeerroo jechuun Alshabaabi jechaa ture. Namichi Aluulaa jedhamu ka Tigree sun. Har'aan tana isaan ageenistii uummata Oromoo dhaabbachuudhaaf Aluulaa fa'aa fidaniiti. Haa fidanii akka gaazexeenyaa tokkootitti. Rakkoon hin jiru. Isaallee rakkoon ani bara faarsuu fi bara annama open mind hin dubbatu. Aluulaa miti. Abboo isa hayyee haa fidanii. Rakkoon hin jiru. Abboo isa hayyeen siin jiru. Garuu wanni isaan mari'atan argitee jirta. Galata harkadhu gara pooyintittiin si deema. Obbo jechuun kiyya obbo Hangaasaa kiyya hiriirri bahamee jira. Hiriirri baga bahamee jira. Hiriira kana warri akkanatti Feesbuuka kanaan gingilchuu fi shanee fi warra akka Seefana Balbaal jedhanii namicha fuula guttoo tokko fa'aadha jiijii fa'aadha ilmaan Tigraay
warri waan kana godhu har'aan tan ilmaan Tigraayittu akka Oromoon ajjeefamtu akka Oromoon buqqaa jirtu akka Oromoon hiriira baatu harka warri dhahaa jiru ilmaan Tigraay jechuudha ilmaan wayyaanotaa kana tokko sani lammaffaan ajjeefamuu aaddee Simmany intala Amboo Simmany loltuu Simmany falmattuu jechuudha falmattuu Simmany teenya ajjeefamuu adde Simmany Dayyaas adde Simmany Dayyaas ajjeefamuu isiiti haadha mana abbaa isii wajjin adde Simmany dokumentariin akka hojjetame nuti martinuu ni beekna joornaalistiin takka gaazexeessaan biyya Keeniyaa obbo Yaasin Jummaa dokumentarii akka hojjetee dokumentarii isii qabsoo keessa akka turte Oromiyaaf jechanii wareegama akka jetteen baratti yuunivarsiitii turte yuunivarsiitii irraa baatee bosona seente adde Simmany Dayyaas yookaan falmattuun sabaa jedhama falmattuun sabaa eegaa waraana zoonii kibbaa jedhan keessa turteen boodatti maayyii faca'uu waraanaatiin akka gara biyya Amboo deebite ni beekna biyya Ambootti akka intala durbaa takkallee harkatti ni beekna adde Simmany naman beekamneen butamtee eessa buuteen isii dhabamuu fi faayinaalii ajjeefamuu du'uu isiiti. Adde Simmany akka ati baan 1-2-5 akka taatu ajaja kennee jira kana dura Daawit Ibsaa jechuudha. Maaliifi iccitii teessuma jalaa baastii kaje'u waan kana dhageenye jechuudha. Sabbaa isitti ajjeesanii miti maal isii godhan jenneetuma usne. Adde Simmany ajjeefamuu qabdi jaaniit kana dura warri akka Misraaq Tasfaayee fa'aa warra dubbataa ture. Intalti suni ummata Oromoo Amboo bakka buutu jaanii kanaan dhufanii look Amboo bakka buutu jaaniit kana haasa'aa turanii jechuudha. Kanaafu adde Simmany wanni ajjeefamteef akka information nu gahu ani qeerroo Ambollee hamma tokko dubbiseen ture isaanillee na erganii turanii meesaja tokko maxxanseetiin jira ijjannoo isaanii jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo adde Simmany kanarratti yoo gabbahanii deebii hin deebisne ta'e waan ta'u nutu beekaa jedhanii jira. Kanaafu mee jalqaba kamirraa eegalta lamaan irraa Dr. Hangaasaa fi eegalata. Dubbii adde Simmany irraa hin eegala. Galatoomii Dr. Hangaasaa fi. Adde Simmany jaallefalmattuun qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessatti dubartii taateeti qabsoo tana keessatti falmaadhaaf ida'amte. Waan laaftuun laalluu miti. Yuunivarsiitii dhiisteeti yeroo dargaggummaa sii dhiistee yeroo dubrummaa sii dhiistee yeroo ummanni paartii godhuu dhiistee yeroo ummanni boyfriendii girlfriendii qabatee magaalaa keessaa bashannanu san dhiistee yeroo ummanni mindaa qabatee jireenya jaarratee jiraatu san dhiistee qabsoo Oromootiif naafisiif qeeroodhaaf ilmaan Oromootiif hundaaf fidaa ba'uudhaaf yeroo ijoollummaa sanitti qabsootti ida'amte. Nurra jeeyna isiin. Nurra jabduudha isiin. Nurra Oromoo jaalatti isiin. The ultimate price kafaluudhaaf seente jechaadha. The ultimate price. Price negotiate godhuu hin dandeenye. Lubbuu takkitti magaalaadhaa bitachuu hin dandeenye. Gumaachite qabsoo Oromootiif. Saniif isiin nurra jeeyna. Saniif nurra goota. Bosona san keessa deemtee Yaasin Jummaa gurbaan KTN Momaan reediyoon xaabiyaan Naayiroobiidhaa gaafa ifa baasu bagantala Oromoo taate jennee itti gammadaa turre. Hidhamtee hidhaa keessa turtee makalaawi keessatti hidhamtee roorrifamtee achi booda qabsootti hidhamtee qabsoorraa deebitee abbaan si akramee taaziyaa dhaquudhaaf biyya deeytee eega sammaas qabsootti deebitee urmiisii guutuu bosona keessatti jireenya gatatoo qabu ilmaan Oromooti jecha dabarsaa turtee jechuudha. At the end of the day qabsoo tanarratti karaan nu baasu jechuudhaan filachuudhaan qabsoo tanatti biyyatti deebi'uun isaanii ni beekamaa jechuudha.
achirraa isin ijaarsiisiitis ilmoota karkachuun isaanii beekamaadha. Osoo kanaan jiraniiti gaa halixa Oromiyaatti yaamaman. Bakka ati haasawaa keessatti naman beekamne jettu san dubbiin naman beekamne jettu tana dubbii OPDOti dubbii tana dha'uu qabna jalaa. Naman beekamne buloo nagara illam namni beekamne hin jiru. Tol. Maaliif hin jaaseeti? Wayi Jaamaayikaadhaa dhufe namni beekamne kun. Sirri. Wayi lafa biraarraa dhufe namuma Oromooti. Namuma Oromootu maas rakkina keessa jirtu jecha yaamanii lixa Oromiyaatti. Hoteela qabanii fi hoteela keessatti ajjeesanii jechuudha. Wanni lama gabbaanee irraan dubbatiniif qorachaa jirra. Ragaa sassaabbachaa jirra. Waan jiru hundaa uummata Oromoo beeksisuudhaaf qophiidhaa jechuudha. Harka miciyyoo tanaa keessaa dhibbarraa dhibbatti namni addee Simany Dayyaas falmattuu jaalfalmattuu ajjeese qabsooytuu ajjeese dhaaba adda bilisummaa Oromoo shaneedhaan hoogganamu. We need to make it clear jechuudha uummata Oromootiif. Sababni isiitti jeesanii sababa lama. Lamaan. Tokkoffaa. Ayyee. Dr. Abiy irratti boombii akka darbattuuf afeeranii dirqamatti kennuudhaaf yaamanii haasoo'isiisanii turan isiidhaaf ijaarsasiitis. They said no. Ilma abbaa gadaati, ilma Oromooti, yakka kana ilma Oromoo irratti raawwannu jaanii didan. Dhagaha. Saniifuu boombii Dr. Abiy irratti darbuudhaaf yaamanii tana raawwadhaa biyya keessaa jaanii dirqamatti kennanii diduusii irratti kan ka'e informationa kana warri Dr. Abiy irra boombii darbisiise san maqaa beektuuf miciyyoon jiraachuun qabdu jechuudha duudha qabdi. Isiin ammoo duruun namoota lama sadiitti himtee jirti harkannee jirra namoota sanis. Isillee jaarsasillee dirqamni isaan itti kennan dirqama kana jechuudha. Dirqama Dr. Abiy irratti boombii darbuudha. Dirqama kana raawwadhu jaaniiniiti dirqama kana raawwachuu didde. Ilma Oromooti. Eenyu kawaan kana godhi je'uun eenyu dirqama kana raawwadhu ka je'uun eenyu kan ajajetti kenne. Dirqama kana raawwadhu ka je'uun tokkoffaan Fireemaashaw Gidee. Daawud Ibsaa. Amaan godhu jarri adda bilisummaa Oromoo Fireemaashaw Gidee hin qindaa'u kun nama qopheessan nama raawwatu. Warri Geetaachoo Asaffaatiin hoogganu riisoorsi qopheessan maallaqa qopheessan. Isa joint force. Qaamni kaan maallaqa qopheessa qaamni kaan nama qopheessa. Addi bilisummaa Oromoo shaneedhaa nama qopheessite. Nama san keessaa miciyyoo tana ta dura filatan. Biyya keessa maqaa jirtuuf. Biyya keessa maqaa jirtuuf qopheessaniiti biyya keessaa waan kana raawwadhu jaaniin jechaadha. Waan tana boombii tana Dr. Abiy irratti akka darbattuuf ajajatti kennaniiti assassinationa kana akka raawwattuuf qiddeessanii miciyyoon jalaa diddee jechuudha maayii irratti Dr. Abiy ta'uu beeynaan. Ani ilma Oromoo najjeesuu ilma abbaa gadaa najjeesuu jettee isiif ijaarsisiilleen jalaa didanii jechuudha. Riizinni duraa kana jechuudha maqaa informationa kana beektuuf nama isii qunname maqaa beektuuf miciyyoon tun informationa kana nu jalaa baastii tayyattuutu sodaan isaan garaa jira miciyyoo tana bakka Amboo dhaqanii ajjeesuu maqaan dandeenyeef dhaabni si gargaarraa dhaabni keeti hoottu jechuudhaan akka deeggarsaa fi gargaarsaa fakkeessaniiti as yaammatanii jechuu lixatti. Lixa Wallagga keessatti. Lixa Wallaggaa keessatti hoteela keessatti cicciranii garaasiitii fi kana dhodhoosanii ilmoo daa'ima isaadhaa dirretti lakkisanii isii fi jaarsa siillee ajjeesanii jechuudha. Riizinni lamadaa sababni lamadaa isiitti ajjeesaniif waraana isaanii keessaa nama dirqama fudhachuu didee fi nama isaan gane nu jalaan baatan isin gannaa jedhanii leenjisuudhaan ittiin sodaachisuuf ittiin akeekkachiisuudhaaf namni dirqama dhaabaa dide yookiin dhaaba gane yookiin dhaaba kana keessaa ba'e yookiin dhaaba kana keessatti waan godhi jaame godhuu dide
dhaaba kana kaganu taate nuti isin ajjeesnaadha. So miseensa isaaniitiin barsiisu jiran giseenii fi beektaa tiimii takka barsiistu leenjistu ammaan tana jarri kun gullallee keessa galee jira. Gullallee keessa hulii wanni isaan oofuu ta'an tarbiyaan isaan oofuu ta'an takka 1990 takka tanaa jechuun tan duraanis nuti dubbachaa turrees arkuuf teessan ganaa harbii bu'uu teessu mallee is coming. Saniifuu adde Simany Dayyaas jaallefalmattuun qabsooytuu haqaa qabsooytuu dhugaa anaannattuu sabaati falmattuu haqaati. Ana akka nama dubartii Oromoo hunda ajjeesetti lakkaawa jara kana. Akka nama dubartii Oromoo qabsooytuu ajjeesetti lakkaawa. Akka nama dubartii Oromoo hunda fixetti lakkaawa. Michiyyoo yeroo ijoollummaa isiidhaa yeroo dargaggummaa isiidhaa gaara keessa fixatte. Ajjeesuun akka nama aslii ajjeesetti lakkaawa. Akka nama hangaatu ajjeesetti lakkaawa. Akka nama dubartii qabsooytuu Oromoo hunda ajjeesetti lakkaawa jechuudha. Waan laaftuudhaa miti takkana laaftutti bira hunnuu miti. Mul'is Gadaa akkanatti ajjeesan. Araarsoo akkanatti ajjeesan. Qabsaa'ota Oromoo I can call name maqaa isaanii kana yaamuu hin danda'a. Isaadiin gaaf hogguunii fi waan takka keessatti dirqama isaanii raawwachuu didde. Hogguunii fi fedhii isaanii galmaan isaaniif ga'uu didde. Wanni isaan si godhan ajjechaadha. Jaallefalmattuun qabsoorra keessa turte keessa deebitee dirqama Dr. Abiyyi irratti boombii darbi ja'uun dirqama Dr. Abiyyi deema ajjeesi ja'uun fudhattee raawwachuu diduurraa kan ka'e wanni kun ka raawwatee jechuudha. Because ilma Oromoon ajjeesi jechuu siitiifi. She know namoota waan kana akka dhaabbare beeyti. Namoota waan kana qindeesse beeyti. Namoota waan kana gaggeesse beeyti. Namoota isin bilbilee boombii kan bakka kanaatii fuudhi Dr. Abiyyi deemiti dirra darbi ja'anii isii kana haasoo isiisan beeyti. Waan kana hunda maqaa beeytuuf isii tana nu saaxilteeti heeraaf nu dhiyeessiti tajattuuf lixa yaammatanii ajjeesanii jechuudha. Tan lamadaa waraana isaanii ittiin sodaachisuufdhaaf. Waraana Geetaachoo Asaffaa achi jiru san waraana xiyyaa firraa dhorkuu hin dandeenye san waraana Oromoo ajjeesuu malee uummata xiyyaanummaa Oromoo ajjeesuu dhorkuu hin dandeenye san waraana Geetaachoo Asaffaa qallabu san ittiin leenjisuuf nu jalaa yoo baatan kana isin goonaadha. It's a decision. Isaan qofaafi miti. Warra duruunuu isaan galee ture. Warra duraanuu ganee Jeneraal Kamaal gaafa jijjiiramaa san warri zoonii kibbaa kun miciyyoon zoonii kibbaa keessa turte zoonii kibbaarraa bakka lamatti adda ba'aniiti kaan garri Jeneraal Kamaal jala maqanii kaan ammaas shanee jalatti hafanii turan. Zoonii kibbaa akka jirutti Jeneraal Kamaal jala kutanii turan gaafa jijjiiramaa. Eegas booda eenyu makuraati moomarree makuraa fuudhee jara kana akka jirutti OPD akka galeen. Warra gaafas galee hundaa'u the same is coming. Isi atillee ka isii tanas jeesu teenyaadha. Warra zoonii kibbaati nu ganee hunda isin fixuu teenyaa dhaamsa ja'u isaanii dhaamu jiran. Isin ajjeesu teenya. Saniifuu shallama takka lama miciyyoo tanarratti hogguu raawwatan. Shallama takka lama hogguu miciyyoo tanarratti raawwatan ilmaan Oromoo kan kutaa 11 hundinuu gadda guddaadha. Namaaf hin liqimsamu, namaaf hin fudhatamu. Namni Oromoo hundinuu deebisaa quubsaa barbaada. Nuti ragaa qabatamarra qabna. Jarri kun boombiidhaan Dr. Abiyyi ajjeesi jaanii ajaja san diduusiitiif tarkaanfii tana iccitti tana nu jalaa baasti jechuudhaan ajjechaa kana isirra raawwachuun tanaafuu waan hedduu nama laaleessaati. I was shocked. Mootummaan naannoo Oromiyaa fi mootummaan federaalaalleen ummata waan kana hojjetan hundaa'u ajjechaa lubbuutii fi yakka lubbuutiin to'annaa jala oolchanii murtii heeraa justice dhiigni si bahuu qaba. Hanga yoom namni keenya ajjeefameetuma iyyinee usna. Heerri namoota keenya ajjeesu dhaaba fadhan keessa yoo jiraatan nama ajjeesu qabee heera dhiyeessuu qaba. Murtii argachuu qaban.
Okay. sababnummaan nuti Geetaachoo Asaffaa nama nurraa ajjeese jechaa olluuf maali keenyaa'u nama ajjeesu jira. Eega Geetaachoo Asaffaa hidhamu jenne ka qabsoo keessa nama keenya fixee hidhamu qabaa jechuudha. Ka qabsoo keessa nama keenya ajjeese hidhamu qabaa jechuudha. Ka qabsoo keessa gandaan nama ajjeese hidhamu qaba. Ka qabsoo keessatti ati fira jaarraati jechuun nama fixee hidhamu qaba. Ati ka qabsoo keessatti ilmaan si koomandooti jee nama fixee hidhamu qaba. Ati ilmaan ambooti jee ka nama fixee hidhamu qaba. Ka qabsoo keessatti ilmaan Oromoo ajjeese hamuu saaxilamee hidhamuudha qaba. Namni Girmaa Xurunee bobbaasaa ture ka hoggansa shanee keessa jirullee hidhamuudha qaba. Ka qeerroo nyaachisaa ture, hidhachiisaa ture, hiisisaa ture. Warri Girmaa Xurunee hoggansarra kaa'ee fi kan Girmaa Xurunee communicate wajji godhaa ajajatti kannaa turan hundinuu hidhamuudha qaban. Waan kana jalaa ba'uudha barbaada warri kunis. Wanni yaa'ee adda addaa uumaniif, wanni hokkora adda addaa uumaniif, we need justice hogguu jennu keenya dhiisnee kabiraarraa osoo ta'in namni Tigreen nu hiite, nu cafeete, nu jeeste, yes. Dhabamu qaban, hidhamu qaban. Ka qabsoo keessa nama keenya ajjeesees, ka qabsoo keessa nama keenya fixees, dhadhamees, ka Girmaa Xurunee qaxxaree Girmaa Xuruneeti wajjin yakka ijoollee qeerroorra raawwachaa turees. Qaamni kun hundinuu heeraaf dhiyaatee olaantummaa seeraatiif dhaaba keessaa fudhatamanii heera dhiyaatanii koortiidhatti himamu qaban. Warreen mana gubaa turanis, warreen beelladaa wajjin mana fixaa turanis, warreen ona alaa tijaanii ona guutuu mana guutuu gubaa turanis, warreen ilmaan maarree tijaanii ganda guutuu gubaa turanis, sheekan fixaa turanis heeraaf dhiyaachuudha qabanii jechuudha. Lubbuun nama tokko baatee heeraan osoo na dabamne namni akkanumaan nagaan biyya keessa biitti nagaa taate jee deddeeme biyya jeequrratti bobba'uun qabu. Rabbiin maatii firoottan aalii qabsaa'ottan Oromoo hundi ilmaan Oromoo hunda Rabbiin haa barsiisu. Maatii warra Simman Dayyaas jaallefalmattuudha. Rabbiin sabri haa kennuuf. Ijoollee ganda isin itti dhalattee Amboodhaa. Ijoolleen Amboodhaa ni beeknaa falmattuudha. Ijoolleen Amboodhaa revolutionaryidha. Ijoolleen Amboodhaa qabsooytuudha. Hadhooytuudha. Qabsoo Oromootiif front line irratti warra qabsoo godhu miciyyoon tunilleen nama san keessaa tokko Rabbiin isaan haa jajjabeessu. Dhugaa miciyyoo tanaa immoo haasawaan osoo hin ta'in hojiidhaan ijoolleen Ambootis ilmaan Oromoo kaanis warri dhugaaf dhaabbanne jechuudha. Nu warri dhugaaf dhaabbanne waan kana haqa miciyyoo tanaa baasnee ilmaan Oromoo hunda dhageessisuun dirqama nurra jiru jechuudha. Warri as keessa jiru hundinuu ilmaan Oromoo dhageessisuun dirqamaan nurra jira. Yoo lubbuu miciyyoo tanaatiif gaabbine jechuudha. Yoo bilisummaa dhugaa san ka barbaannu taate. Yoo halkan tokkichi miciyyoon tun qoree san keessa bulte kan nu dhagayamu taate. Halkan tokkichi miciyyoon tun zoonii kibbaa keessa hagooggattee qawwee qabattee deemaa turte san yoo kan nu dhagayamu taate. Yoo kan nu laaleessu taate ilmaan Oromoo hundi dhiiga isii kana barbaadachuu fi bakka itti godhachuu irratti bobba'uu danda'u qabaa jechuudha. Galatoomi obbo Hangaasaa Ibrahim shaneen wanni isaan jedhanii maalii hin beekamne tokkoon jedhanii gaa ani hin beeku ka Wallagga irraa dhufee Amboo nama qabee Wallaggatti nama ajjeesu dhihatti ajjeefamte michoon tun hoteela qabaniifiiti sanuu akki itti ajjeesan qaama isii mummuruudhaan akka malee nama gaddisiisa. Amma dhufaa jiru qaamni beekamne kuni si qaama akkamii ka Wallagga irraa dhufee Amboo irraa michiyoo tana fuudhee akka dhabamteetti michiyoon tun yeroo baay'eef dhabamte jechuu dhageenye gaafannee maal jennee ani telefoonaan Yaasin Jummaa isin yaamee isin dubbisuu hin danda'u barbaada. Gaazexeessaa Yaasin Jummaa magaalaa Naayiroobi irraa jechuudha. Ani qaamaan isan beeku akkuma ati isa beektuttiin intarneetii feesbuukaan isa beekaa waliinin dubbadhaa messengeraan illee naaf bilbilaa waliinin dubbadha. Maal naan jee intala qabsooytu falimaattu yaa beeyta santu xiqqoo emotional na godhe falmattuu tana itti deebi'een wayyaaneen waggaa 9 fi akkaan biyya Itoophiyaadhaa hin seenne na godhanii naan jedhe. Telefoonaan naan jedhe. Waggaa 9 fi akkaan boordara mooyyaaleedhaa hin seenne na godhanii. Arra hiree tana argadhee namniin jalqaba
dokumentari isii hojjechuu barbaadu mucaan nama jabaadha akka amboo jiraattu beeka anka intala amboo taate beeka oromiyaa kutaa oromiyaa tana mara isii beeka gurbaan joornaalistii Yaasin Jumma gurbaan jedhamu sun biyya amboo deemeetiin dokumentari isii wajjin dalagaa miciyyoo san firiin isiin gaafa duraa gaara keessa itti bulaa turteen qabbana san keessa ooqa san keessa dhukkee san keessa waraana wajjin bulaa turte qawwee san baadhattee haasawu isiin haasoytee dokumentari san YouTube irras jira everywhere on social media. Yeroo baay'ee wanni sammuu tiyya tana keessa na jiru waanuma miciyyoo saniitii naan jedhe falmattu ja hin beeku simmanya akka taateehu inni simmanya falmattu beeka falmattu. Naan hojjedha jeeti wanni kun dhufee. Mee waan kanaa naan jee akkanatti kunoo amburraa qabamtee wallaggatti ajjeefamtee jaa joornaalistichi sun afaan isaatiin. Dhugaadha. Hoteela geessanii akka nama gargaarutti hoteela geessanii hoteela keessatti mummuranii ajjeesanii. Wallahi laazim osoo nam tokkorraan dhagahin joornaalista sarraa dhagaya. Jechuun. Barbaadatuun jaalfalmattuun no matter what guyyaa arraan tana Oromoon irra geesse kana fiduudhaaf qabsaa'aa turte guyyaa kanarratti akkamitti ajjeefamti. Akkas naan jee bar joornaalisticha santu guyyaa arraa kana maaltu sitti dhagahamaa jeetiin dokumentari isii wajjin hojjechuu barbaada. San yaaliin kiyya ka ture garuu waan kanatu uumamee je'ee maxxansee dubbisuu dandeessa. Yaasin Jummaa namuutu sheer godhaa jirra. Arra anaa fi Hangaasaa Ibraahimii miti ka waan kana. Joornaalistii Keeniyaadhaa guddaa Yaasin Jummaa nama jedhamutu waan kana baasee addeesse addunyaa tanarratti. Kana ka godhe Shanee garee ABO Shanee fi Daawwit Ibsaa fa'aadha. Amborraa fuudhaniiti miciyyoo tana daa'ima isii gataniit hoteela Wallaggaa keessatti qaama isii cicciranii ajjeesan. Dhaabnummaan saba Oromootiif falma jehu tokko miciyyoon tun ar'aan tana Misraaq Tasfaayee qabsaa'oituu tahanii asii isaan jooyin godhanii biyya keessatti jiijiin faan asii qabsaa'oituu tahanii biyya dhaqaniit waboo fakkaatanii isaan dhugumatti taammaanyota Shanee taate arra intalti tuni maal taatee ajjeefamte jenna. Oromoo kutaa biraa waan taateef miciyyoon tun qawwee qabattee silaa halkan tokko bosona keessa intala turte. Fuudhaniit Wallagga hoteela Wallagga keessatti ajjeesan. Isinittiin himaa dhagaha. Kun immoo waan laaftutti ilaalluu ta'eenyuu miti. Itti naafuu fi gara toopika keenya. Okay. Gad fageessinee ilaaluu danda'uu qabna. Akkuma reefu jedhe irra deebi'eetiin jira. Adde Simmanyi Dayyaas jaallefalmattuun seenaasii hunda qorannee waa hunda si qulqulluudha miciyyoon. Sabboontuu haqaati, falmattuu haqaati, dhugumaan falmattuu. Akka nama haadha ilmaan Oromoo hunda fixeettiin lakkaawan. Akka nama dubartii Oromoo hunda fixeettiin lakkaawan. Akka nama qabsaa hunda ajjeesettiin lakkaawan. Miciyyoon tun guyyaa kana fiduuf falmachaa turtee bara. Guyyaa kana fiduuf bara akka keenya siree bareedduu irra rafutti jirtu. Akka keenya mana bareedaa keessa taa'aa turre. Akka keenya tuccuu gaggaarii uffachaa turre. Guyyaa kana fiduudhaaf bara biyya irra galaa turte gaara keessatti. Dhagaa boraafattee galaa turte gaara keessatti. Ummata Wallaggaatii miti miciyyoo kana kajjeesse. Warri waa dhiluu feetan. Hoteela Wallaggaa keessatti, lixa Oromiyaa keessatti, addi bilisummaa Oromoodhaa Shaneen ajjeefte qaamasii ciccirte. Dubbiin tun ummata Wallaggaa hunda laaleessaa jirti. Dubbiin tun maaliif nuti nama qabna achi nama dubbisnu qabna. Ummanni Wallaggaa sodaatee jira ifiifuu rakkoo keessa jira. Cinqatee jira. Akka ta'uu dhabanii jiran isaanuu yoo waajaan ni jeesan.
rakkoo keessa jiranii fiifuu isaan hin beekan micciyootan akkana godhu micciyootan ammoo amborraa fuudhanii gara jabeenya ummata kanaa adawummaa ummata kanaa waan isin qabsaawaa turteefillee xiqqollee taatu akka dandamtuu firee isii dhorkan jechaadha. xiqqummallee waan isin qabsaawaa fi turte kana akka nagarree urmiirraa gabaabsan jechaadha. Akka isin hin dandamne urmiirraa gaba bar guyyaa kana fiduudhaaf Oromoodhaaf qabsaawaa turte isini. Wanni godhaniif takkan jirtu jechuudha. Riizina lameenii reefuun tana ja'usan malee. Riizinni tokkoffaan Dr. Abiy irratti boombii akka darbattuu fi Dr. Abiy irratti assassination akka raawwatan ajajni itti kenname ajaja san fudhachuu didde. Hin raawwadhu ilma abbaa gadaa hin ajjeesuu ana Oromoon ajjeesuu jettee didde. Eega diddee jechuudhaanii hiccittii tana nu jalaa baastiidha sababni duraa. Sababni lammataa immoo warra gaafattii nu jalaa gantanii dachaatan hundaa'uu fi kabiraallee hammal jirullee tokko si ganna yoo kajettan taate isin jalaa garagalla kajettan taate warra ammaan tana biyyarraa Eertiraarraa qawwee hiikkatee seenee jira. Kaleenjiyee Jeneraal Kamaal jala galchan poolisa Oromiyaa qaama nageenyaa ta'ee jechuudha. Warra kana hundaaf ajaja keenya bakka isin dhufetti yoo kadiddan taate ajjecha akka micciyyootanaatu isinirra raawwatamaadha. Leessaniidha. Dhaamsa miseeja. Kanaafuu hogguu isin yaamnetti wanni isaan bar qaama nageenyaa qabachuu qabna. Jeneraal Kamaal qaama nageenyaa irraa kaasnee namni adda bilisummaa Oromoo Firee Maashoo Gidee ta'uus nama biraa ta'uus qaama nageenyaa san qabachuu qabna. Wanni jaaniif akka fadhanii meeshaa horanii fonqolcha mootummaa wayyaanee hojiin raawwatanii biyya haaraa qabachuu fi fadhiin isaanii nagaa fi miti. Nagaa Oromiyaa eegsisuu fi miti. Biyya bocoluudhaaf fadhii Eertiraanotaaf fadhii Tigrootaa galmaan ga'uudhaaf waan san raawwachuu fadhu. Wanni isaan yaa'ii godhaniif bakka iyyuu tanaaf. Saniifuu miciyyoon ajjeefamte tun akka nama dubartii Oromoo hunda ajjeesetti ilmaan Oromoo kan dhugaan Oromoo ta'e. Kaafaaniin Oromoo ta'e miti. Kaafaan Oromoo dubbachuu baree miti. Kanam dhiigni Oromoodhaa keessa jiru ilmi Oromoo hundi akka waan dubartiin Oromoo haati ta'e obboleettiin ta'e ajjeefamte lakkaa'uu danda'u qabnaa jechuudha. Mucaasiisanillee gargaaruu danda'u qabnaa jechuudha. Oromoon hundi ijoolleen Amboodhaa warri biyya alaa jirtan goofandii banaa direct muciyyoo isii san ta'isiin dirree dhiistee kutte san muciyyoo qabsaa'utti tanaa yeroon goofandii bananii fi maallaqa gargaarree hegareef muciyyoon tun yataama akkan taane akkan rakkanne haati isii qabsoo Oromootiif fidaa isiin kafalaa turte wareegama isiin kafalaa turte maqaa beeynuuf galata haadhasii qabsoo Oromootiif kafalteef Oromoon hundi muciyyoo xiqqoo san cinaa dhaabbachuu qabnaa jechuudha. Akka maatii Mustafaatti muciyyoon tun qabsooytu haqaati Oromoo jecha gaara keessa galaa turte guyyaa nagaya Oromoon silaa hafuura biyya qabanneetu agarte tanallee waan isin qabsaawaa fi turte tanallee akkan daawwanne godhaniiti ajjeesan jechaadha. Akka dubartiin Oromoo hundi ajjeefamtetti akka haati Oromoo hundi ajjeefamtetti akka qabsaa'onni Oromoo hundi ajjeefamee fudhachuu danda'u qabnaa jechuudha. They are shane qaama shaneen raawwate humna shaneetu raawwate hoteela keessa raawwatan qaama si kana hundaa'u hiccitti lameen tanaaf raawwatan tokkoffaa boombii Dr. Abiy irratti akka darbattuuf ajajamtee turte ni didde nama isii ajajabeeyti qaama isii ajajabeeyti qaama kana liikoo goote ni qabamnaa ta'etu sodaa maqaa qabaniif kamayyaazaaቸው በፊት አስቀድመን ኤቪደንሱን እናስወግድ ነው. osoo qabamne shaayidni nuti asin baane ragaa jirtu firraa dhabamsiisnuudha isin ragaa takkaa firraa dhabamsiisan raawwachuudha didde. Tan lammataa immoo qaama isaan ganaa turee fi qaama ammallee biyya keessatti mootummaa keessa seenee jiruu fi poolisa keessa seenee jiru kana hundaa'u maal godhuudhaaf jechuudha. Hokkora akka kaasan yoonii fi ajaja keenya kan raawwanne waan nuti isin hin jennu kan raawwanne taatan tarkaanfii ajjechaadhaa tarkaanfii maalii isinirra fudhannaa tanarraa barnoota fudhadhaa yaanii dhaamsa miseensa isaanii waraanaatiif dhaamuudhaaf waan kana godhanii guddaa immoo sababni guddaan isaan godhaniif Dr. Abiy akka ajjeeftuuf ajajni itti kenname raawwachuudha diddee warra isii dubbise san maqaa beektu warri kun ammas
Oromiyaa gullallee keessa taa'aa jiranii warra kun boombii san Dr. Abiy irratti kan qindeessee darbe abbaan qindeessa kabiraati karaa hawwate immoo adda bilisummaa Oromoo shaneedhaa ta'u reediyoon Itoophiyaa TV'n Itoophiyaa ummanni Itoophiyaa hundi ni beeka himamee jira qaama eenyuutiin akka raawwatame saniifuu isii waan kana maqaa beektu warri waan kana qindeessee jaraa wajjin fixee isii dubbise gullallee keessa taa'u jiranii booda yoo waan tana miciyyoon poolisatti himtee takka mootummatti himtee dhufanii nu qabanii ragaa nurra baati jechuudhaan evidensii san balleessuudhaaf miciyyoo tana yaammatanii lixatti wanni san yakki suukanneessaan nama maraachu yakka suukanneessa hoggu nama qalan jenne kijiba warri fudhachaa turtan harkaa kuno taqabsooytee akka cicciranii biraa yaa'an hoggu ummanni kun nama shal godhee biraa yaa isin hin jennu warri amanuu didaa turtan amma amanaaga garaa akkana nama ciraniiti nama kitifanii nama biraa yaa'an jechuudha tanaafu waan hedduu nama gaddisiisu ilmaan Oromoo hundaaf sabrii rabbi akka kennu ammoo dhugaasii tana haasawaan osoo hin taane hojiidhaan baasuun dirqama lammummaa kan nurra jiru ta'uu namuu beekuudha qabnaa jechuudha. Galatoomii Dr. Hangaasaa Ibrahim abbaa dhugaatiin siin ja'an maqaa kee abbaa dhugaa obboleessi keenya Dasuu Tafarraa yeroo ammaan tana magaalaa Amborraa dhageeffataa jira bahaat deebi'aa jira Dasuu Tafarraa naaf fakkaata garuu ani bahaa akka biyya jiruun beekaa garuu bahaat deebi'aa maybe deebi'ee taasii maybe biyyarraa seenee taasan hin beeku ani akkasumatti ijoolleen biyyarraa seenan jiru naannoo Adaamaas itti himeen jira Direedhaa wallee naaf barreessanii reefu akkam ni dhufna jedhee barreesseen yoo connectionni dhumaatu warra gaarii jedhanii warra seenanii jira mana internet illee fayyadamanii haasawa keenya kana direct qeerroon biyya ijoolleen baay'een Ambo keessaa illee akka dhageeffataa jirtu nin beekaa garuu Facebookiin komentii waan maraayyuu cufee jira ijoollee seentuun argaa bahaat deebi'uu dhagahaa jiran. Mee ati waan gaarii dubbattee waa'ee goofandii san obbo Dasuu Tafarraa ittiin bilbilaa yoo biyyas jiraatee yoo ani deebi'eef waliin dubbisne akka biyya jirutti hin beekaa garuu nan arga amma waan irra seenaa bahaa jira Dasuu Tafarraa. I think deebi'ee jiran hin beeku yaa hin dubbisne okay baay'ee gaariidha. Ani biyya jiran fakkaate iyyuu. Gama isaatiin ta'u maallaqa keessa boonaa fi michiyyoo san Oromoon hundi cinaa dhaabbattee yataama isin cinaa dhaabbattee. Michiyyoo biraa ajjeesan daa'ima isii ta biraa qalansan shaneen intala Amboo qabsooytuu Simmany Dayyaas takkaa falmattuu Amborraa fuudhanii Oromiyaa lixa Wallagga keessanii hoteela keessatti cicciranii yoo nuti shaneen nama qaltii abaawon shaneen nama qaltii ummata Oromoo kumaatamaan warri isaan qalantu jira ka dokumentariin isaanii gadi hin bahin wiliif gabbaasuuf teenyoo isin jennu warri nun amanne kunoo dhagaha Simmany falmattuun nama qabsoo keessatti zoonii kibbaa keessatti intalti dubraatu yuunivarsiitii dhiistee haasawa isii dhageeffadhaa dokumentarii Yaasin Jummaa wajjin goote. Kanaafuu wanni gaariin ati dubbatte ani hiriyyaa keenya obbo Dasuu Tafarraa nin dubbisa. Dasuu Tafarraa yoo beektan wanni shaneen isa godhaa turte wanni isa akkaataan itti maqa xureessa isaa godhaa turan mucaa kana. Finally I joined the battle jechuun bara 2013 14 olola isarratti oofaa turan namooti ni beekaa. Finally by the end of 2014 I joined the battle isa wajjin jechuudha. Waan mucaa kana Amboo ta'uu isaati. Mucuma Shawaa Amboo ta'uu isaati. Mucaa asirraa biyya galee hiiseessaa doktoroota jalatti hojjeta. Warra saarjarii doktoroota adii jalatti hojjetu jalatti dalaga. Yoo maallaqallee ta'e namarraa wanni barbaadu miti this guy. Nama hojiidhaan illee isaan agarsiisu. Nama rakkataa uumaadhaan nama hidhiin tun akkanatti adda cittuu takka beekta maal jedhama gaa warra haakimaa kanaaf beekaan hin beeku. Nama waan kana gargaaru mucaan kun. Nama mucaa bineensi waraabessi nyaate tokko fuudhee
biyya sanirraa biyya steeta Pennsylvania kana fide tokko waan misgaanuu gulummaa faan namaaf waaf hin godhu misgaanuu gulummaa field artisti maali isin rakkoon keessa maaliif ijoollee obboleeyyan keenya ka wallaggallee maqaa balleessitan gaasa maaliifi uftaataniin dubbanne maali summii facaasuun nama gargaaru ni beektu dasuu tafarratti waan deemaa ture I joined the battle isa wajjin jechuudha maaliifi ani isinitti hima ammallee dasuun Professor Mararaa Guddinaa mana kiyya dasuun fidee as Washington DC'tti wajjin taa'ee wajjin haasa'een ture kabajee jalaa kaanee taphannee nu kofalchiisee obbo Professor Mararaa Guddinaa as Washington DC'tti Haacaaluu fi Jaamboon dasuun hiriyoota kiyya ajachuun warraa wajjin qorii nyaadhe hiriyaa jechuudha akka hiriyaatitti. They my friends. Eenyummaa kiyyallee na beekan jechuudha. Ani warra maqaa kiyya kana xureessuudhaaf waa hedduu haasa'aa tureettu jira. Irraan kaanne immoo. Saniif dasuudhaan gama dasuutiin akka akkaawuntii sanbana. Gama pooyintiin kiyya gama dasuutiin waan kana dasuutti niin bilbilaa. Obboleettii teenya tana daa'ima irraa ajjeesan tana akka gargaarsa godhaniif goofan akka banu. San caalaa immoo du'a simmanyi Fireew Maashoo Daawwit Ibsaatii fi garee shaneedhaa gooste. Akka mootummatti qabanii Amborraa Miciyyoo tana qabanii fuudhaniitti Wallagga hoteela Wallaggaa keessa qaama isii cicciranii ajjeesan Miciyyoo tana. Yaa uummata Oromoo dhagaa. Shaneen ABO'n shanee nama qaltii nama ajjeeste hoggaa jennu intala tana akkasi qalaniitti. Shaneen tun ta ABO ta Oromooti miti ta Wayyaaneeti. Tatigreetiin hoggaa isiniin jennu nun dhageessanii. Miciyyoo tana caqacaqaniit akkasitti qottoodhaan billawaan akkasitti nama bar xiyyitiidhaan nama dhahanii namarraa du'a laaffisuun gaarii bar hoteela keessa cicciranii ajjeesan Miciyyoo tana isinittiin hima ammalleedha. Shaneen ABO'n Tigreedhaa tun ta Asaffaa eenyu jettan tun dhagaha akkasi dasuu tafarraniin dubbisaa galatoomii. Osoo waa'ee hiriiratti hin deemin duratti ijoolleen naannoo magaalaa Amboo, Adaamaa, Finfinnee akkasumatti ijoollee dhageeffataa jirantu jira. Jechuun viidiyoollee buusanii aga sadarkaa wanitti walii ijoollee raabsattu jira. Mee dhaamsi ati qeerroo Ambootii qabdu maali? Dhimmi jaallefalmattuu yookiin simmanyi dayyaas qabsooytuu Oromoodhaa dhimma qeerroo Amboo qofaa miti. Dhimma qeerroo Oromoo hundaati. Qeerroon Amboodhaa ammoo abbummaadhaan jechuudha. Abbaan iyyatu ollaan dirmata. Miciyyoon tun nama Ambooti, dhalattuu Ambooti, hiriyoota qabdi, obboleeyyan qabdi, aalii fira qabdi, sharikkoota qabdi, kilaasmeetii qabdi, maatii qabdi. Warri qeerroon Amboodhaa mata durummaadhaan waan kana yakka kana addi bilisummaa Oromoodhaa gadi baatee ibsa gahaa ta'e akka rakkanitu gaafachaa jiran ajjeechaan situn akka miinichi teelatti raawwachuu dandeete jettuun. Sirri. Maaf raawwatee miti akkatti raawwachuu danda'e. Qaamni addi bilisummaa Oromoo bakkatti waan kana jalaa dheessuu danda'u takka illee hin qabu jechuudha. We waiting guyyaa lameen sadeen dabre kanallee waan isaan waan kanarra baasan callisnee ilaalaa turre. Maaliif kijiba isaan gadiin dhufanii wajjin qabuudhaaf ragaadhaan. Waan isaan gadiin dhufan kijiba isaanii irra qabuudhaaf jechuudha. Callisnee eegaa turre akka turreen hantuuta gaaddutti. Isaanii illaa ammaa mari'achaa jiran. Maali ofirraa jenne gaariidha jedhanii mari'achaa jiran. Yoo maal dubbanne gaariidha jechaa mari'achaa jiran. Ega ajjeesan booti. Yaa they know. Tanaafu qeerroon Ambootii fi qeerroon ilmaan Oromoo naannoo hunda akka dubartiin Oromoo hundi jeefamtetti akka qabsooytuun Oromoo hundi jeefamtetti. Ani intala dubartii takka ajjeesuun dubartii hunda addunyaarraa ajjeesutti hin fudhadha. Qabsooytuu Oromoo takka ajjeesuun qabsooytuu Oromoo hunda akka ajjeesutti hin fudhadha. Haadha Oromoo hunda ajjeesutti hin fudhadha.
خيساو نما قويا دكنا قبصو روموتيف دكنا خيست إجديباتو خيساو نما قويا رومون قد دو خيسا جرتو رومون أفلوبو تكتي قالي جيران قمني قناتو خيساو نما داي ممادان سبخيا في نفوريغا جي تيني خيس بدا غموجي غارا خيس قوري خيس نغا خيس أوليغا دالكني قويا بشان وصن فلن بكرفت وصن فلن وانو فت وصن فلن قام دوبرتي سني ليرا في دوبرتين قبسو قدون دوبرتي ترجوات سري because واحد دو جرا وني دوبرتي دا سري واحد دو ريفنسا جرا هادتو ملتيتان وانو ما هدو تجرا خدوبرتي فيسيسا دوبرتين بر باتي غوتو سومن اندن ديسو اوتو سومن اللي تاتي اندن ديسو اما ولي قال لي سنيف دوبرتي رمض سومن ربيت اللي كتا كريستان اللي تا اسلام اللي امنتي اللي جي غوتو اكون تجرا تجرا تولها تفوف isa san hunda jira buwan kana hunda obsite dandeeser qabso oromo keessatti fidaa bahuudhaaf oromo tanaanif dura tarkaanfachiisette wareegama kafalaa turte miciyontu arra yeroo jijjiiramni xiqqaan angalilmee uraalilmee ga'u kun oromoodhaaf dhufe keessatti wanni ati qabsaawaa turte kunoo milkaa'u jirti jette ani hafuura siillee alhamdulillah jechuudhaaf galata rabbii jechuudhaaf tanumana agarsiisu ya rabbi jechuudhaaf akka isin mi'eeffanne taasisuu irratti shoora taphatan jechuudha ati nama waan kana arkuudhaan malee miti dirqama dhaabaan raawwachuu didde Dr. Abiy ajjeesuu didde Dr. Abiy irra boombuu darbuu didde ajaja keenya didde hiccittii teenya nu jalaa baaste jechuudhaan ajjeesuun miciyyoo tanaa waan dhiifaman qabne waan wal birallee naman kuchisne qaamni jeesu barbaadu sadaan bootti maan ajjeesin maalif fuudhanii naannoo dhihaa wallagga geessanii hoteelatti naannoo silaa barbaadan naannoo dhihaa maalif geessamni qaamni jeesuu fadhu san maalif aambumatti manasiitti qawwee takkaan dha'ee biraan deemin waan aamborraa fuudhanii achi geessaniif qaban jechuu eenyutti himtee gaafachuudhaaf eenyutti bombii isaanii darbinaan jee eenyu faadhatti himtee namni dirqama nuti sitti himne sanatti himte jiraayi miciyyoota ajjeesuu dura torchar godhanii jiran namni waan nuti sitti himnee goraawwadhu siin jennee ati diddee san itti himte jira namni waan kana mareetteen jira himini himtaa osoo jaanii muraniiti himini himtaa jaanii osoo muranii jechuudha wanni isaan aambootti qawwee takkaan hin dhayiniif nama isiin itti himte maqaan beeyneef irraa baasuudhaaf ilaachi yaammatan wanni achitti ilaachitti yaammataniif takka takkaan jechuudha eenyutti mee jaarsi kee jaarsisii maqaa beekuuf ajjeesanii bara akkamit jaarsaa jaartii walirratti ajjeesan lachuutu because jaarsa siiti ni himtii fi tajettu maqaa qabaniif ni beekaa wajjin raawwadhaa yaariin jiran sanifu information share gu maqaa godhaniif jaarsaa jaartii tanaaf jecha isaan lachuudha witness badaadhataan isi jeesanii yoo isa dhiisan waan isiin ajjeefamteef inni ni hima sanifu isaan lachuu ajjeefamu qabanii jechuu ana aan taatees akkanaan godha san beekamaadha ammoo ilma oromoo akkanan godhu hoggu siyaasaa hojjettummoo akkana si gooti siyaasaan siyaasatu kana nama goosisa siyaasaan ilma oromoo kana nama goosistummoo funyaanii nama abaatu siyaasa jaartii bakka takka nama jeesisistu funyaanii nama abaatu siyaasaan daa'ima xiqqaa mana nama dhiisisistu funyaanii nama abaatu siyaasan nama qabsoota naaf wareegama kafale ultimate price irra caalaa gatii qabu ciranii akka foonitti kitfoo godhanii ciranii qaama cicciranii himini himta eenyutti himte waan kana nuti si ajajuu eenyutti himte namni ati waan kana hojii haasooyte jira miciyyoo amboodhaa taammallee wanta jirtu jira
Nairobi keessa baddee jirtu. Tagaafa kan reediyoo maqaasii dubbate. Maqdasi moo eenyu maqaansi? Michiyyoo kana viidiyoo dhiyeessee jira. Isiisanillee dabarsinee jira. Warri nu jala yaatanii nu hordoftan torbaan tokko dura michiyyoo tana ajjeesuuf michiyyoo sana ajjeesuudhaaf labsi kabee fi ajajni kabee michiyyoo tana dhaqqabaa warri bakka michiyyoo tana jirtan beeytan nutti maa michiyyoo tana seef godhuu barbaannaa jennee asirra dubbadheen jiraan. Jennee turre yoo yaadattan ta'ee yoo yaadattan michiyyoo Ambootu Naayiroobii jira. Ammallee labsa irra baasanii ammallee warri quba qabdan warri waan kana beektan warri michiyyoo tana bakkatti dhokatte beeytan warri bakka michiyyoo tun jirtu beeytan akka ajjeefamtu maqaa ajajni irra dabree jiru nu qunnamaa jennee jirra jechuun michiyyoo tana dandamachiisu feena. Oromoo dhagaha wanni nuti jennu wanni takka lafan buutu dhagaha tolchaa dhageeffadhaame. Kanaafuu michiyyoon tunii fi itaanis wal qunnamtii qaban ilmaan gandaati qabsaa'oota warra walii bilbilu warra wal haasofsiisu warra wal qunnamu warra wajji haasa'u jaallan qabsooti. Kanaafuu michiyyoo tanaas jaarsaa wajji gujjeessan taanillee ajajni ajjeechaadhaa bahuu torbaan dura isinitti himnee jirra. Ammallee akkasumatti Amboo urgeelleen isinitti himee jira michiyyoo san irratti ajajni ajjeechaa bahuun nulleen isinitti himne naziirilleen himee jira isinitti himnee jira torbaan tokko dura asirratti dubbachaa turre jechuudha. Warri nu jala guyyuu yaatanii nu dhageeffattan ragaa bahuu dandeessanii jechuudha. Ammallee taanaan michiyyoo Naayiroobii jirtu san namni quba qabdan barbaada akka ajjeefamtu taasisu maaliif the living evidence the living witness michiyyoon ragaa jiraattuudha. Ragaa jiraatu abbaan firratti yakka hojjete firratti hin dhiisu ni jeesa. Ragaadha michiyyoon hiccitti nama isii qunnamee beeyti nama isii haasofsiisee beeyti nama waan kanaaf isii qaadhime beeyti nama waan kana mari'achiise beeyti nama waan kana ajajatti raawwachiise beeyti nama waan kana godhi jeen beeyti waan kana dhooysuudhaaf ilaa maayyitti firee maashaa'u namuma akkanaatu nuti hin dhageenye akkana yakkasii hojjechiisaniiti sin beeynu siin jaan yakkasii hojjechiisaniiti nuti sin beeynu sin dhageenye keenyaa mitii siin jaan jechuudha. Michiyyoo tana akkasitti teenyaa miti antakkaama kuma akkanaatu dhaga'een beekuu jee jechuudha michi. Maal godha karaa lafa jalaatiin michiyyoo san barbaadaatiin lip godhaa ajaja dabarsaa shallama takka lamarra raawwadhaa jaa michiyyoo san irratti. Michiyyoon ce'insarra jirti dhokachuurra jirti namni quba qabdan nu qunnama michiyyoo tana dandamachiisuudhaaf dandeettiitti qabna michiyyoo tana du'a jalaa oolchuudhaaf dandeettii qabna. Dubartii Oromoota biraa du'a jalaa baasuun akka dubartii Oromoo hunda du'a jalaa baasuuti. Quraana keenyatti illee namni lubbuu takka du'arraa oolche nama lubbuu ilma namaa tana guutuu du'arraa eewalee ja. Isin dandamachiisaati suwaaba dalagadhaa rabbiirraa warri quba qabdan warri isaanii dhiyaatan warri michiyyoo tana bakka jiru beeytan nutti himaa nuutu dandamachiisa nuutu jalaa fuudha nuutu bakka geessu akka isin najaa baatu nuutu godhaa jechuudha. Michiyyoo tana ajjeesuuf ajajni dabree jira. Kanaafuu jaallee falmattuu fuulli rabbi itti haa tolu biyyeen itti haa sablattu rabbiin jannataan haa qananaasu diliisii hunda rabbiin haa araaramuuf waan onnee nama dhiisaati waan onnee nama madeessaati waan akka malee nama iyyisiisaati waan akka malee nama boochisaati. Gadadoo hamtuu keessa turre jechuudha. I was shocked. Maaliif ni beeyna michiyyoo tana. We know her. Ni beeyna michiyyoo tana sirriitti beeyna. We shocked jechuudha. Hanga ammaatti akkaataa isin itti ajjeefamte haala isin itti ajjeefamte information gaa biyyarraa argannee jirra. Gaa harkaa qabna. Kanaafuu ilmaan Oromoo hundinuu waan kana beekuu qaban walii raabsaa ilmaan Oromoo hunda dhageessisaa namni kan keessa rabbiin onnee laaffisee warraa barachuu danda'e warraa baratu karaan nuti irra yaa'aa turres bara dheeraa kanaas kanuma akkanaat ture ammallee arrallee namni kalee guyyaa kana fiduuf qabsaa guyyaa kana kan inni agarree godhamaa jira jechuudha. Diina Oromooti. Diina qabsoo Oromooti. Isii tana sirriitti hubachuu qabna. Ummata Oromoo kan qabsoo Oromoo jaalatu hundaa fi warra ilmi Oromoo akka malee ajjeefamuun isaan laaleessu hundaan rabbi imaanaa sabrii isin haa kennuun jaa warra dhugaati. Galatoomi Dr. Hangaasaa Kiyyaa obboleessa Kiyya galatoomi. Wanni guddaan aadde Simmanyi Dayyaas yookaan immoo falmattuun sabaa
intala durbaa xiqqoo takka akka dhalteedha osoo irraa fudhatamtee fuudhanii shaneen Daawit Ibsaa akkuma atuu jettee eenyutti himtee maaltu kana si gootisee godhaa toorchi godhaa Oromiyaa lixa Wallagga keessatti hoteela geessanii achitti cicciranii osoo hin ajjeesin booda addismañ miqiyyoon isii har'a baay'ee gara nama nyaatti daa'imaa kanammoo Dasuu Tafarraa ambollee ni qunnamaatis ni qunnamtaa akkamitti daa'ima san akka bira dhaabbannu nuti hundinuu waliin goona. Faamilii isaanii haadha isii abbaa isii hundaafuu ilmaan Oromoo mara keenyaafuu jajjabina Rabbi nu haa kennu. Wanni garaa nama nyaatu miqiyyoon tun bara dheeraa qabsoo uummata Oromoo kana keessatti dabarsitee umrii isii kajoollumaatiin har'aan tana qilleensa jijjiirama xiqqoo dhufe kana osoo hin arkin nyaachuu isaaniiti. Sababa isiin keenya baastii jedhuun jechuudha. Kanaafuu Oromoon kumaatamaan akkanatti ajjeefamteeroo jennu shaneen ABO'dhaa nama hedduu qaltee hargee tana keessa sheekota tasbii waan gaara ciisaa jedhee Qamar Yusuf sirbe san bar shanee qalaa ture bar sheekota hargee tana keessa sheekaa fi wanni qalaa turan la. Arsii tana keessaa fi hargee keessatti qalaa turan sheekota. Waan tasbii gaara ciisaa ka jiru sabbata waan gaara ciisaa shanee qalaa ture Oromoo akkasi qalaa turan laal. Haga har'aatti godhaa jiranii jechuudha. Kanaaf si dhuga. Igala waan asiin jiru. Kanaafuu akkasitti galata guddaa harkadhu mee hiriira ammaan tana bahamaa jiru kana dhugaadhagaa hiriirri bahamuun daangaan Oromiyaadhaa haa kabajamu duuti ilmaan Oromoorraa haa dhaabbattuu ka jedhu. Tolegaa sirriidha bahuun gaariidhaa jennee jirra. Wanni waan kana hafarsoo har'a ilmaan Tigraayittu Oromoon miidhamtee jirti. Oromoon maalii ta'u ka Oromoo ajjeesiisaa jiru. Ka ummata Beenishaangul hidhachiisee Oromoo ajjeesiisaa jiru. Waraana Tigreedhaa arkitan ka ummata Beenishaangul xiyya wajjin tattaa'ee bira suuraa ka'e. Ka ummata Oromoodhaa ajjeesiisaa jiru. Tigre. Ka Harargee Somaalee hidhachiisee ilmaan Oromoo ajjeesiisaa jiru. Tigre. Karaan tana hiriira bahee waan kana hafarsu shanee fi Tigre dhageeffadhaa ilmaan Oromoo waan nuti jennu kan sirriitti dhageeffadhaa mee ati hiriira kanarratti warri akka taayee danda'afallee barreessanii jiran ganama kanallee dallee maxxansanii jiran hiriira bahuu jechuun rakkoon hin jiru garuu warri hiriira kana keessaa waa barbaaddatu dalagaa tirfii barbaaddatu himigaa asnatti tirfii akkamigaa waan tokko bar hoggaanii fi magaalaa geeffatte tirfii barbaadu. Eeha warri tirfii barbaaddatu waan kana keessatti je'an warri waan kan hidhatanii beeku mee irraanaa babbayse waa xiqqoo. Warra bar distii affeelamtu hundarraa huqummee qoqoruu jira beekta. Quqummee keessa goggoydee akkanatti kan irraa cabsee. Quqummee distii keessaa ni beektaa miti shuuroo tana gidee godhan. Shuuroo nyaatu kabiraati huqummee ka gubbaarraa soqatee nyaatu jira beektan. Eega gariin shuuroo nyaate dhadhaan. Kaan shuuroo dhadhaan nyaata. Eewa. Warri huqummee distii irraa tana soqatu jira ammaa shuuroo san nyaachuu hin danda'u huqummuma tana nyaatee akka shuuroon lakkaawwataa beekte. Tirraafii takka hambaa jaansanii moo hambaan kun qoyyaata. Haaya. Bar huqummee tana silaa uummanni bishaan itti naqeeti bishaan jiisee irraa soqanii gaarbeeja darbu yaa'anii beekte. Silaa gaarbeeja. Isiisa warraarraa jira. Maal jechuu barbaadeeti hiriira kana keessaa illee yoo balaan Oromoodhaa walit deebi'uun dhuftee Oromoon fi walafaan garagaluun dhuftee wal kuffisuun dhuftee ka deebi'ee aangoo qabachuu ta'a Oromoodhaa miti. Ka aangoo qabachuu ta'a Oromoo yoo taate illee gaduma tanaa huqummee san qoqoruu deemtii jechuu barbaadeeti. Maaltu hiriira bahuu tayyette tanarratti? Ewa, itti bara 1991 yaadadhe gaa waan isaan godhan Harargee tana keessatti duubatti xiqqoo qaxamnaa jetti beektaa waan Oromoo irra dabarte. Itti fufeeti hiriira. Wal qabsiisna. Maali hiriira bahuun mirga. Gaafiin uummanni kaasu jirulleen
harka 80 fi 90 ol sirriidha. Hiriirri kun amma suusii nutti tahaa jira. Haraaraa jechuun ta'e. Haraaraa nutti tahaa jira. Ifiifuu hiriirummaan kun faashinaan godhachuu yaada. Booda keessa rakkoo fidaa beektaa wanni faashinaan namatti taate rakkoo uumti. Haqaan guddoon udaan fiddimoo jechuu keeti jaanii sanii jechuun haqaan guddoon udaan fiddii waan isiin sanumaa beektaa. Eebar walitti kaluudha saniif hin jee. Haqaan guddattee akkuma tuubaantu sanii wanta fiddii. Saniifuu rakkoon jirti jirti. Rakkina kana mootummaan naannoo Oromiyaadhaa uummata caqasu qaba. Gaafiin uummanni kaasu jiru ta duraa naannoon Finfinneedhaa mirgi silaa jedhame san nuuf haa kabajamuudha. Ultimate questionidha. Mirga san taakkalaa uummaadhaa kabajuu hin danda'u hin dandeessisuus namicha taakkalaa jaaniin san Finfinnee irraa kaasuudha. Ashqabaacidha namichi ashqabaac nagarnechi yaachi taakkala uumaa kajaaniin kun ashqabaacidha. Haya Rasat, I was no problem. Kero will taking care of it. Anyway, yeah, isasan Malif Jennan waan biraati oofaa jira malee inni rakkoo Oromoo tanarratti uumaa waayii kurratti sosso'aan jiru. Rakkoo tana kadhalu jiru keessaa tokko isa heera san kabachiisee faayidaa Oromoodhaa kabachiisu qaba. Wanni Dr. Abiyyi fi Lammaan Faanuu isa achi kaayaniif gabareewwan kakatamaa iyya gaffaa mutaadga'u Finfinnee gadalti gbaa waan inni jeesaniif hadheeffatan ni qabusaniif jijjiirama qonnaan jiraatota keenya ilmaan tuula baakana mirga isaanii ni kabachiisaaf abbaa biyyummaa lafa sanii ni kabachiisaaf ta'ettuufi achirra isa kaayan malee akka olii gannaan noofi miti. Saniifu dalagaan jirunni rakkoo tana hiikuudha. Mootummaan naannoo Oromiyaa guuturra nagaa buusu qabdi. Fayyaa fiduu qabdi. Olaantummaa seeraa kabachiisu qabdi. Daangaa Oromiyaa irratti namni ajjeefamuu qabu een qabu. Dhaabsisu qaba maqaa mootummaa tana. There is no negotiation. Maaliif gaafi gaafachuu jira mootummaan manni nurraa dhaabsisiidhaafi mootummaan kottaa ni dhaabsisnaa jeetuma uummataa wajjin dhaabsisuudha. Abbaa heera cabsee waan kana wajjin dalagu jiru shanee Geetaachoo Asaffaatii fi qaamota biraatii wajjin waan kana ganda keessaa gaggeessitu hundaa'u qabanii heera dhiyeessuudha. Hidhuudha. Daangaan kabajamu qaba. Lubbuun Oromoo du'uun qabdu. Gaafii sirriiti. Ammoo gaafii sirrii tana eenyutu akka reefu jenne hukummee keessaa qoqoruudhaaf gamanaan shurruguddi jechuu jira jettee yoo laalte har'aan tana aktiivistoota Tigreetu Oromoon baddalamtee Oromoon miidhamtee jirtu Oromoon roorrifamtee jirti jee gaafii maqaa jirtu tana sheer godhu jira. Aktivistoonni Tigree warri akka Alulaa faan kaa akka Alulaa kan eeggadda Eeroon shororkeessitoota jechaa ture. Eeroon dhabamu qabdi ka jechaa ture. ONN gaafa nuti wayyaaneetu ONN fandi godha yennu nu amanuu diddan. Yaa jarani dhageeffadha. ONN Alulaa achirra fideeti Abiyyi amachiisa. Dhageeffadha Oromoo. Abiyyi achirratti taa'ee mootummaan Itoophiyaatu sirriirra jirtu roorroo gaggeessaa jirti maarree gaggeessaa jirti jee achirraa haasofti. Keenya namni tokko dimokiraasii tana harkiseeti abdaan dimokiraasii tana bal'isee keessattuu if rakkisa. Maaliin if rakkisa? Bal'iseeti keessatti beektaa bishaan dabbaaluun beekne miilumatti gadi neeneetti Oromoon. Takka gadiin si kutu. Gadiin si kutaa takka ol deebitee gisee sagal gad deebite achi duquuftee jirtaatu iddoo tanatti fuudhanii siyyaan kaajarriinis ni jiraami warri bishaan keessa galu. Warri chika isaa nama fudhatu. Kaniifu bishaan hogguu nama fuudhu kokkofalchiisaa si fuudhaa ittiin baas Oromoon. Haqa wallaahi billaahi. Oromoo isaan gogguu karaa Oromoon rakkaasuu fadhan akka nama siilee callootu si haasisiisan. Mee gaafiin deengaddani guunna lammaan jee guutee hin guunne kaakare. Finfinnee irraa dantaa addaata jee lammaan godhee hin goone kaakare. Fooq ijaaramte tana gartaa cinatti mana fokkotaa jiru Oromootiif kaakare. Akka nama si ilaalatu gaafiin isaanii sirriidha.
Amma wanni isaan godhaniif wanni san akkas rooytuufi miti. Akkaanii fi tasanirra badduu dhuftuufi. Magan. Tummaan naannoo Oromiyaa immoo dirqamarra jira. Shaneenis waan kana wanni ni fi afarsaa jirtuufis faayidaa keessa jira. Shaneedhaa fi wayyaanee idduu shanee fi TPLF idduu waliigaltee duratti OPDOtii fi Tigree qabaachaa turaniitu ammaan tana Tigree fi shanee idduu waliigalteen jirtu sani. OPDOon an durattuun jechaa ture irraa namni na hordofu. An OPDO hin amanu. Amma OPDOon ni hin jirtu. Namoota OPDO keessatti akka OPDOtti guddatee fi ijaaramee jira. Odeeffaa jaanii maqaasaa wanni jijjiirrataniif OPDOodhaan adda hiikamuu isaanii ni haadhaan beeksisuudhaaf. Yagaabichaa ofichi koodho. Hiikamuudhaaf bara ni adda hiikachuu isaanii beeksisuudhaaf maqaa jijjiirratanii. Gizee business agreementii takka failed goote naaf yaati maantana yoonii fi business walib banne Nazira Kasa foundation marre business organization jenne waan takka yoo banne Ayye. naaf yaati addabaane Nazira Kasa jechuun sanafteeti anilleen atilleen maqaa adda addaatiin sossoonaa jechuudha. Abbayyuutu gam. Maqaa cabee. Hayye. Isaanilleen as keessatti agreementiin san hiikuudhaa fi maqaa jijjiirratan. Are they doing good job? Yes. Danga Oromiyaa irra namni ajjeefamu jira. Maaf ajjeefamu jira? Deebisuu danda'uu qabna. Mootummaan naannoo Oromiyaa danga Oromiyaa irratti lubbuun namaa kan baane godhu qaba. Nagaa uummataa eegsisuu qaba. Olaantummaa eegsisuu qaba. Balachuu bakka iyyuu deemtu tanaa fi diggisii bakka iyyuu deemtu tan hundinuu dhaabbachuu qabdi. Yeroo mirqaanaa keessaa uummanni bahuu qaba. Yeroo liga yaani mo'anne yaani beeyta amma maaltu dhufu jira ni beeyta hanimuunii dhumu jira maantana namni duraan hanimuunii keessa turre Oromoon aangoo qabachuun hanimuuniidha akka nama jaarsaa jaartii amma ol fuuteeti nama hanimuunii keessa turre amma we are realizing bakka sabo keenya qabatee maal nu godhe jannu sanirra ga'u jirti Oromoon keenya qabatee mee maal nu siise keenya qabatee maal nu siise maaliif warra jala deemee bita mee keenya qabatee maal siise jechuun ja'uuni jira jechuudha. Amaarri walloolu ni jira. Singaafachuu jira commander. Amaarri walloolu ni jira. Waada dubbii haqaati ni jira Tigree walloolu jirti. Ni jirti. Namni sabaa sablammii meeqaa jira Itoophiyaa tana keessa 83 mi. Haq. 83 tana keessa yaadan namni ol didu jiru jiraachuu mala. Ni jira yaadaani gaasu yaadaan wal qaluu miti fuudhanii warra akkasin banyitti wal qaluu miti yaadaa wal dubbachuu walirratti hiriira ba'uu miti walirra wanta jechuu miti. Naannoon Somaalee irratti hiriira ba'uun ni jirti hin jirtu. Hin jirtu sun hin jirtu. Naannoon Amaaraa irratti hiriira ba'uun ni jirti hin jirtu. Amaara irratti hin baatu yaadaani malee Amaara irratti hin baatu. Naannoon Tigraay Oromoo Tigraay irra ni baati hin baatu. Hin baatu ofiifuu gannuu dhiisaa hattuu gannuu dhiisaa jaaniiti malee hin baatu. Tigraay irratti hiriira hin baatu. Oromiyaa keessattoo waan deemu jiru laal. Wanni Oromiyaa tana keessa deemu jiru kun hundinuu lammaa fokkisuuf, lammaa jibbisiisuuf, Abiy fokkisuuf, Abiy jibbisiisuuf, Oromoo rakkaasuuf humniti Abiyyii fi lammaa eenyu? Qeerroodha. Qeerroo mataa tuutaati. Qeerroo rakkaasuudhaa fi rakkoo biyya keessa dhalachaa jirtu tana hundaa'u baay'isaa jiranii. Qeerroo rakkagalchuudhaa fi namni du'uu qabu olaantummaan seeraa kabajamuu qaba heerri kabajamuu qaba gaafiin deebi'uu qaba ummanni deebi'uu qaba amma immoo ummanni gaafatee maqa jiruuf naannoo Oromiyaa tanarratti girgiriin ka'aa deemaa ooltu tun hundinuu takka nuti lammaarra bobbaanuuf qindooytee sossoohaa jirtu isaan jararra bobba'u jiran nutis isaanirratti akka bobbaanee wal cabsan walitti cabsinu ka barbaadamuu fi isii tana hubachuu feesisaa hanga yoom hubachuu feesisaa jettu akka sammuu namaati namni tokko bilqaaxni isaa if jala malee narku
namni tokko halaalan malee narku namni tokko ifiin deema namni tokko immoo kamakiinaati namaatu oofa nama tokko maas humaan dhaga'u yootti himan malee namni kun hundinuu xabiyaan isaa garagara hubannoon isaallee garagara ammoo mootummaan naannoo Oromiyaadha dirqama nagaa kabachiisuudha dirqama olaantummaa kabachiisuudha qaba waan kana ammoo warri afarsu jiru warra waan kanaan galii biraa galmaan gaachuu barbaadu warra adeemsa kana kuffisuufadhu warra riiformii kana kuffisuufadhu warra akka maantatti deemamu jiru kun irraa fayyadamoo ta'uutti hin jirree fi fayyadamoo ta'uuf hin teenyu jechuu barbaaduutu waan kana irratti hafarsaa jira iyyaan gwallala amaarri jawsan maaliga iyyaan gwallala namicha khaanin jaaniiti namicha wanni taamiraat galataatiin akkas jaani amaarri warra sani warra akkasitti gamasitti shubbisuutu waan kana keessatti ibidda kana balbalchaa jira tana hubachuu ammoo gaafiin hiriirri ba'amuun rakkoo miti mirga gaafiin ummanni gaafachuu jirus gaafii hamtuumi gaafii sirriiti mootummaan ammaan immoo take it seriously fudhatee tarkaanfii barbaachisaa deebisaa quubsaa ummataaf kennuudhaaf warra silaa waa hafarsee Tigree ammallee aangorra deebisee bakka OPDO tana qabatee daaraa Oromoo godhuu barbaadu san hongeessuu ka danda'u mootummaan gaafii ummataa kana hatattamaan deebisuudhaani furmaata ummataaf kennuudha isiisaniin caaluudha gaafii ummanni gosi gaafate deebisaa kanniteefi warra silaa gaafii saniin milkaa'uu barbaadu hongeessuu danda'u qabda isiisan irratti mootummaan arkuuf jiraatan wanni quba qabnu takka ni jirti guyyoota as deemu keessatti tarkaanfii ajaa'ibaa in the coming days or 1 week or 2 waan addaa arkuu teessan xaxirachi wali godhu taanii jechuudha inshallah akka karoorfamee deemaa jiru sanuma agarsiisaa jira Dr. Abiy Deengadda ka dubbateesi waan kana irratti hubannoo tana qabaachuun bareedaadha ammoo warra waan kana afarsu galiin isaanii gaafii san osoo hin ta'in kufaatii masaraa mootummaa ta Oromoo harka seente godhuudhaaf akka deeman hubachuu danda'u qabna gaafii gaafachuu fi masaraadhaa Oromoo kuffisuun takkaa miti warri gaafii gaafachuu jiru gaafii isaanii sirriidha warri waan kana hafarsu jiru immoo warra masaraa san keessaa Oromoo gad darbuu barbaadu aluulaafaadha Tigroota aktivistoota Tigraay shanoota isaan kun nu maleedha maaliifin an hin qabannee bakka san warra waan dhukkuba san qabu maaliifin bakka Dr. Abiy an hin taane maaliifin bakka Dr. Lammaa an hin taane maaliifin bakka Jeneraal Kamaal Galchoo an hin taane maaliifin bakka Dr. Milkeessaa an hin taane maaliifin bakka Taayyee Dandaannaa an hin taane maaliifin bakka Injiinar Taakkala Uumaa an hin taane nu malee an maaliifin bakka san hin qabanne warra ja'uutu waan kana afarsaa jira isii tanallee aayiliin firraa laaluun barbaachisaadha ammoo mootummaan gaafii ummataa sirritti deebisaa quubsaa hatattamaan kennuudha qabaa ta'ettuun qabaa jechuu Commander in Chief. Yes sir Dr. Hangaasaa kiyya wanni siin jechuu barbaade mee waa'ee oofisa shaneedha shane oofisa wayyaanee shaneedha to Asaffaa maalii jettan kana oofisa yoo maashii gullallee kanarrattiin xiqqoo ufduuba si deebisee waa jechuu barbaade. Gullallee Shawaan Finfinneen lafa Oromooti lafa Oromiyaati lafa Maccaaf Tuulamaati. Lafa Oromooti lafa Oromiyaati lafa Maccaaf Tuulamaati. Lafa Maccaaf Tuulamaa isii tanganama. Shirri wayyaaneef ummata kanaa way takkaa fi lama. Wallee jettu takka yeroo gabaabduu keessatti nin dhufa. Maccaa fi Tuulama keessatti ilmaan Salaaleedha ilmaan Shawaa ajjeesaa qabsooytu akka Simmany Dayyaasfaa qabsooytu intala Oromoo qaama isii cicciranii ajjeesa. Shaneen Firew Maashoo Gideeyfan takka Daawit Ibsaa jedhanii warri biizinasaa kuni lafa Tuulamaa irratti sanuu yoo gullalle jennee gullallee gootawwan akkana Gammadaa Guutamaa Hawaas Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa gootawwan maqaanaa fi miyaa abo silaatu taanii warra akka Araarsoo Wadaayifaa lafa Maccaaf Tuulamaa tanarratti ABO'n shane warri Firew Maashoo
oofisa banate jechuun kun ijoollee shawaa qofa osoo hin ta'in guutuu uummata Oromootiif du'a. Intala shawaa intala amboo ajjeesaa cicciranii jechuudha. Intala Tuulamaa. Oofisa shaneedhaa ka Fireew Maashaw Gidee kana farratti du'a. Simmany Dayyaas takka falmattuu kanaan wal qabsiisii waa xiqqoo irraa naan jedhi ilaa dhuma irraa tamaayiiti tuni nutillee asumarratti dimshaashuutti. Yaa lafa ilmaan Tuulamaa irratti oofisa san keessa galaa qabsooytuu Oromoodhaa intala Tuulamaa naasuu dhabeenyaan gara jabeenyaan cicciranii akka namni beeyladaan ciccirreetti ajjeesuun abbaa haadha warra isiitiin jaarsa isii waliin abbaa mana nam lamaa miti ajjeesanii beeke. Jaarsaa fi isiin osoo jiraatanii ilmaan meeqa horuu ta'an. Ilmoota akka qaban malee 2, 3, 4, 5 ganaa dhaluu ta'an ta'a. Ilmaan isaan ganaa dadhaluu ta'an illee hojii fixan. Hormaata Oromootillee hongeessan. Lakkoofsa Oromootillee hirrisan. Yakki kun kaniif qindaa'ee ajajni kun raawwate Gullallee irraa. Gullalleen lafa qabsoon Oromoo irraa deemtuu miti. Gullallee waajjirri adda bilisummaa Oromoodha. Lafa akka Oromootti kuffisan tijjeessan ajajni irraa dabraa ture. Akkatti jaarraa dhawan Gullallee irraa bobbaan ajajamaa ture. Deemaa mataa jaarraa abbaa gadaa qabaa fidaa yaani. Nadii gammadaadhaa akkatti dhabamsiisan Gullallee irraa ajajni kennamaa ture. Hambisaa Soollee akkatti dhabamsiisan Gullallee irraa ajajni kennamaa ture. Qabsaa'ota Oromoodhaa hidhannoo hiikkachiisuun Gullallee irraa ajajni kennamaa ture. Mul'isa abbaa gadaa ka ajjeefame. Mul'isa abbaa gadaa Gullallee irraa ajajni kennamaa ture. Gullalleen lafa waajjira qabsoo Oromoodhaa irraa hojjetamaa turte miti. Waajjira gootota Oromoodhaa akkaataa itti ajjeesan qabsoo Oromoodhaa akkatti booda deebisan irratti hojjechaa turte. Ammallee taanaan adde Simmany Dayyaas akkaataa itti ajjeefamuu qabdu, bakka itti ajjeefamuu qabdu, nama isin ajjeefamuu qabduun wanni hundi qindaa'ee maallaqni bahee bakki bobbaan tun irraa ajajamte Gullallee. Yakkamtoota Dr. Abiyyi irra yakka san raawwachuu barbaadeetu Gullallee keessa taa'u jira. Warra ragaaf irraa dho'isuu barbaadu. Warra ragaaf irraa awwaaluu barbaadu. Tanaafuu lafa Gullallee san keessa taa'anii intala Tuulamaa, intala Oromoo, qabsooytuu Oromoo, jireenya xiqqeenya siidhaa, urmii siita xiqqeenyaa hunda qabsoo Oromootii kannite ajjeechaa irra raawwatanii waajjira san keessa taa'uun sablina. Xiqqeenya. Numa hundaafu ilmaan Tuulamaatiif illee, ilmaan Oromoo hundaaf illee. They don't deserve there. Waajjiruma sanuu isaaniin hin malu. Lafumaa Tuulamaa irra deemuunuu isaaniin hin malu. Lafa Tuulamaa keessa sossoo'uun isaaniin hin malu. Intaan, they don't deserve it. Tanaaf ilmaan obboleeyyan keenya kan sikkoo maddoo lafa isaanii keessa sossoo'u wanni ittisaniif irraa dhorkaniif. Tanaaf nulleen lafa teenya keessa argee kan sossoone dhorkuudhaaf tattaafachaa wanni jirruuf. Dhorkuudhaaf teenyaas. Inshaallah. Lafa teenya keessa nama keenya kan fixan hundaaf yakkaan osoo gaafatamne lafa teenya keessa sossoo'uu hin danda'an. Abadan. Isaan irratti hojjechaa jirra ni beekan. Ijoolleen sikkoo mandoo ofirraa dhorkite tana dhuguma san dubbanna sikkoo mandoo ofirraa dhorkite ijoolleen sikkoo. Harargeettillee lafoota takka takkatti magaalaa takka takkatti akka gaariitti itti milkaa'u malee magaalaa dhorkanii boo'ichaan keessaa yaa'anii jira. Magaalaa keessa seenanii waa takka dadhabanii deemaan irraa uummanni jee oofee jira. Dalagaan dalagamaa jirti lafarratti. Maaliif? Sirri. Itti nama jeesanii bakka itti sijjeessan sanii dhufanii maasiifiin qabsaa'e namaan jechuun tuffiidha.
tuffidha. Tanaafuu walumaa galatti haala jiru fi kana waan jira guyyoota lameen as deemu boruu fi iftaan keessaa qabanneeti haareetti gaddiyaanna. Ammaaf ammoo uummanni Oromoodhaa waan kana sirriitti hubachiisuu fi beekuun barbaachisaadha. Uummanni Oromoo hundi yataamaa daa'ima jaallee falmattuun yookiin simman dayyaas dhiistee deemtee ta'akkoo siirratti dhiisan abbaa fi haadha biraa ajjeesanii qabsaa'ota jechuudha. Daa'imni taa'u jiru kana dirqama Oromummaan nurra jira jechuudhaan hundi gargaaruun fi heegaree miiciyyoo tanaa bareedduudhaa fi mul'ata qabdu taasisuun barsiisuun akkoon nama guddaadha. Jireenyi isaanii akkami ta'ettuu fi kana hundaa'u we will trying waa takka amma himuun hin barbaachisne jira. Namoota bakka san jiranillee barbaannee fiduudhaan dubbisuun barbaachisaadha. Nama miiciyyoo tana beekan hunda finnee dubbisiisuun barbaachisaadha. Isii san irratti hojjechaa jirra. Ammaaf ammoo maatii isaanii haadhasii rabbiin sabree haa kennuuf, hiriyoota isiitis rabbi haa jajjabeessu. Oromoo hundaa rabbi haa jajjabeessu. Ammoo waan laaftuun laalluu miti. Wanni kanaa ganaatti fufuutees yoo ammaan firraa dhaabuu baanne. Ganaatti fufuutees yoo ammaan firraa dhaabuu baanne. Galatoomii Dr. Hangaasaa keenya kabajaa guddaa argadhu. Galata guddaa argadhu. Ani baay'ee ijoollee Ambootiin hanga qeerroo Ambootiin ijoollee walittiin dhiheenya qaba. Dasuu Tafarraa irraa illee eegale ijoollee Amboo hedduudhaan jaaladha. Hedduullee kabajaa qabaa fi dhugumatti barbadaa akka Haacaaluu Hundeessaa sanfaattu lafarraa baha. By the way, ijoolleen Amboo the real fighters. Amboo jechuun Haayila Sillaaseen nama naada boombiidhaa xayyaara Ingilizitti roobse, biyya lamarra roobse, tokko Baale irratti akkasitti itti roobse, Amboo fi Baale dhahe Haayila Sillaaseen. Warri Haayila Sillaaseen dadhabe. Irraan sii deebi'a. Mee dhagee seenaa jira. Seenaa ajaa'iba. Haayila Sillaaseen Amboo arraa miti. Bara Jaanohee jaaniin jaarsa totorra'aa san Ingiliz itti hammateeti osoo ummanni biyya keessattuu naannawaa Walloo kanatti ummanni beela'aa ture. Amboo fincila kaasa yeroo hunda. Maallaqa kafaleeti beeki ka Ingiliz itti hammate warqii albuuda waan tokko fudhachiisaa biyyarraa namni Haayila Sillaaseen xayyaara naadaa boombiidhaa ibidda itti roobse. Amboo. Seenaadhaaf hin barreeffamne takka viidiyoon hin waraabamne malee jenereeshina tokko bade. Jenereeshina tokkottu bade. Amboo beeki. Wanni yoo hunda nuti dagachuu hin qabne. Viidiyoon hin waraabamne malee suuraan bara sanitti hin qabne malee waan jenereeshintu ajjeefame. Amboo. Naadaa boombii Ingiliz dhufee Haayila Sillaaseen itti roobsise. Akka sodaatanii jiilaniif godhuudhaaf bara. Akka sodaatanii jiilaniif godhuudhaaf. Ni dadhabaman. This is natural and gift. Lama Baale. Warri itti fincilee har'a kun lubbuun dabree kun seenaa kan dubbataa jira. Baale. Warri Haayila Sillaaseen itti naadaa boombiidhaa roobse. Warri karaa kana badne warra Leenjisoo Diiggaa fa'aadha. Warra Minilik qawwee Faransaatiin qawwee Awurooppaadhaatiin yoo itti duulu gaafa biyya Jabuutii tana Minilik ummata Faransaatiif waraana Faransaatiif biyya waggaa 100 isinii farrama jedhu. Gaafa ummata jedhamu tokko jira. Ummata kanaan lola jeetti meeshaa waraanaa akka jirutti meeshaa waraanaa jajjabaa irraa harkate. Lafa biyya takka kenneef jechuudha. Jabuutii wanni jedhamtu hin jirtu. Ijabuutiiti lafa Oromooti. Ijabuutiiti. Minilik fuudhee muree biyya sanirraa ummata Faransaa kanaa kenneet
Faransaay gaafa dhuftee irra qubattu biyya amma Jabuutii jedhamtu tana meeshaa waraanaatti Minilik Oromootti duuluudhaaf. Gaafa sanii jechuun maayyiin itti shawaa cabsee Arsii garagalee Arsii yeroo takkaan hin cabsine yeroo jaatti meeshaa waraanaa seenu warri akka leenjisoo diigaa eeboo Arsii waraana maalii jedhama waraana cokkaa waan saniin beekamu bara sani haga farda Minilik irratti lolan gaafa Arsii cabse boodaani ka Harargetti lola Harari Minilik wajjin godhame lola calii calanqoo gaafa Harargeen gartee loltee calii calanqoo sanii jechuudha ka ilmi namaa Harargeen lola guyyaa meeqaa lola guyyaa tokkootiin gaafa achi buutee mila bakar waaree jechuudha. Sigala waan asiin jiru. Gaafa kana warri gariin ammaan tana anaatu hoogganaa jiru kana wantim gaashee jee warra itti salaataa ture. Mootii Amaarotaa kanatti. Sana abbaan ooftu. Anyways, sagantaa keenya kabiraatti walitti deebinaa dhaggeeffattoota keenya ilmaan Oromoodha. Har'a saartuu Ridwaan hundi ni jiranii. Nama hedduu jira. Ambolleen nama hedduutu jira. Ijoolleen biyya irraa illee Awurooppaa, Ameerikaa, Middle East, Afrikaa guutuurraan dhaggeeffataa jirti. Maqaa daawwattoota keenyaatiin dhaggeeffattoota keenyaatiin hedduun si kabajaa si galateeffadhaa Dr. Hangaasaa Kiyyaa hedduun bakka si qabaa siin kabajaa nama dhugaa dubbatu nama xawalwaallee miti ati akka xawalwaallota biraa jechuudha. Amma nuti warra xawalwaallee sanis maqaa kaasuun feenu nuti maaliifi ati silaa deebi'uu isaaniif hin deebistu anumaa togguu garii itti xaajaa ati silaa deebi'uu isaaniif hin deebistu maayirratti wanni jettu yoo jiraate gaanilleen irraa maayiiti mai. Anilleen hedduun kabajaa si qabaa hedduun si jaaladhaa ilmaan Oromoo hundinuu haala deemaa jiru kana tasgabbiidhaa fi shaaxirummaadhaan hordofuun barbaachisaadhaa haala biyya keessa aariidhaa fi xiiqiidhaan waan nu harka seentee farkaa baasuun nu fayyaddu yoo taraa tana Oromoon kuftee ka'uudhaaf hin teessu hanga feete taatu diinni lafa adda addaatiin nu kurfaawaa jira diinni lafa adda addaatiin nu qophaawaa jira mataa dhooyfataniiti if qopheessaa jiran uummanni nuti immoo if qopheessaan jirru qullaa walirratti duuluudhaan walirra bobba'uudhaan aanguma tanaa'u naan malte naa si dura qabsaawaa ture naan malte jechuudhaan if harkaa wal harkaa fuudhuudhaaf walirratti waa goggodhaa jirra tunnun baastu tatana caalaa immoo obboleettii teenya jaalleeffalmattuu yookiin simman dayyaas wareegama siirrattii fi kana hunda bal'inaan sagantaa cimtuu dhugaa isiidhaa dhodhoostee akka adda babaastu hundaa'u qindeeffachaa jirra taarraa tana daran dhufnee uummata keenyaaf kan saaxilluu fi kan ibsa baasnu ta'a. Angasugaa nagaan natura respect hedduun si jaaladhaa guyyaa gaarii naa qabaadhu commander in chief. Solid. Nagatti anilleen hedduun si jaaladhaa siin kabaja obboleessa kiyya Dr. Hangaasaa keenya kabajamin jiraadhu siin jaa maqaa dhaggeeffattoota daawwattoota keenya. Feertee yeroo dheeraa kanaaf gaafii fi deebisa naa godhuu keetiif galatoomiin siin jaa. Galatoomii atis waan nu kabajjee nuuf dhufteef nagaan turii guyyaa gaarii qabaadhu nagatti chaawu. Kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattoota keenya gaafii fi deebiin har'aan tana obboleessa keenya dhuga baasiin ja'anii Dr. Hangaasaa keenya waan nu dhaggeeffataniif galatooma irra guddaan waan aaddee takkaan immoo qabsooytuu dayyaas yookaan falmattuu dokumantarii isiidhaa deemtanii Yaasin Jummaa akkasuma YouTube nuutilleen maxxansaa jirra laaluu dandeessanii aadde Simmany Amborraa qabamteeti shanee Firew Maashaw Gideen ABO wayyaaneedhaa ABO namicha amma eenyu wannaa jedhamu kanaan Amborraa fudhatamtee fuudhaniit
akka Oromiyaa dhihaa Wallagga hoteela keessa qaama isii cicciranii ajjeese isii qofa osoo hin tahin abbaa mana isii wajjin maalii fi iccitii baasti jedhaniiti kun kata'een ajaja itti kenname Prime Minister Dr. Abiy irratti boombii dhoosii ajjeesi irratti darbadhu ka jedhuun waa hedduutu ganaa of duratti dhufaa jira nuti kanaaf falmannaa kanaaf iyyinaa yeroo gabaabaa keessatti qeerroo Amboo yoo danda'ame live stream Facebookiidhaan yookaan immoo bilbilaan bilbillee waliin dubbanna nagaan naa jiraadhaa guyyaa gaarii qabaadhaa anilleen boruu gara biyya hin beekamne tokkottiin xiqqoof sa'a murtaa'eef deemee dhufa guyyaa murtaa'e booda wal argina numaan jira fagoo miti nagaan naa turaa isiniin dubbisa nagaan oola isiniin jaaladha ilmaan Oromoo bye